Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wanni gootaa ilma namaa itti ta'e, bi abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gaarummaa isaa ummaa tiyyaa fi ummaa teessan Khadijaatu radiyallahu anha ibsinsa ajaa'ibaatiin isa ibseen isiniin jaa. Wal hadiithu muttafaqun alayhi min hadiithi Aishata radiyallahu anha. Gaafa jaalowwan kiyya ka islaamaa Jibriil alayhi salaam akkasitti isa hacuucee, Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baaragee yeroo mana dhaqee bar "Zammiluunii, zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii" yeroo jee, yeroo akkasin lubbuu isarra sodaatee ummaa teenyaaf Khadijaadhaaf radiyallahu anhaa yeroo himeef, isin qaalat ni jette radiyallahu anhaa wa ardaaha: "Kallaa wallaahi, laa yukhziika Allahu abadaa" jetteeni bar. Allahaanin sii kakadhaa, Allahan jalla jalaalu zalaalamitti atii kana suman xiqqeessinee jetteen sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maaliif, jaalowwan kiyya ka islaamaa? "Innaka latasilu rahim", ati bar aanaa kee nama maxxanfatu. Riwaayaan Imaamu Muslim, tayyaba Allahu tharaa, ati nama dhugaa dubbatu, ammas nama kophaa hin jiraanne, nama namaa waliin jiraatu. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam social life san nama beekuun isinin jaa, bi abii huwa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. "Wa taksiba al-ma'duum", ammas ni carraayxaa nama humaa hin qabne, nama humaa hin qabneef. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, akka namni san waa arkatu yoo fedhe, sayyidunaa Rasuulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akka arkatu isaaf carraaqaa. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, ammas wanni ati qabdu maal jetteen? Keessummaa kabajjaa jetteen. Nama haqarra jirus haqni san maa amman tana hin mul'anne, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam deeggaraa keeti. Hawaasa sodaaf nama caljoo isinitti hin fakkaatiniin isinin jaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaarii yoo daleyne, jaalowwan kiyya ka islaamaa, jiruu gaarii jira.